ummata murtoota rabbii jaagalatu makatu maan isin jaa. Finally, I want to say thank you to Haadha Oromoo. Arfaasee Gammadaa Jaala Qabsoo gaafa zeeroo irraa eegalleerra waliin eegalle hojii ajaa'ibaa hojjetaan hojiin turte waggoota lamaan dabre kanatti qofa osoo hin ta'in erguma Oromoon dhalateeru I don't remember ever changing a diaper. I don't remember. Qabsoo isin wajjin itti fufa sagaleen utaa. She raised an incredible young man. Incredible young man. Dukkana mana hidhaa keessatti waa'ee ilma kiyyaa guyyaa tokko cicamee yaadeen beeku. Because I know he has an incredible mother, an incredible human being. Yeroo tokko naa galateeffadhaa. Isinirraa isarraa galata qabda. Minnesota galanni keessan haasamee dhumuu hin danda'u. I can talk the whole night. I can mention what almost every one of you have done for me for the last 17 years. Galata keessan rabbummaan haa galchuun jaa. Torban lamaaf haasayaan ture. Haasayinis hedduu na jalaa dhume. Tokko jira na cinaa. Haasayinis haa gammarraan tuqamin. Baqqalaa Garbaa isin akka hoogganaa keessaniif beektan. An akka hoogganaa kiyyattis. Akka Jaala Qabsoottis. Akka halaqaa kee mana hidhaatti isin beekaa jechuudha. Suufa isaa kanaan dho'ise malee manyeen inni asirraa qabu otoo hidhan deddeebisu horii dalagee. Galgala isaa jeetti pooliin dhufee qarqama ganu godhe. Rabbiin isa jidduu jirti jechuudha lubbuun tiyya. Mobaayilaa fi kompiitara hin qabnu. Wanti silaatutti rimootii takkaa jira. TV faanaa qabdu takka. Hoogganaan qaloo godhee qaanaa banadhe. Harkuma kan akkanatti biqoo godhaatti kan rimootii jechuudha. Baqqalaa jechuun nama addaati. Manni hidhaa akka malee ulfaata. Mana hidhaa keessatti nama tokko wajjin sa'aa 24 nama keessa argee beeku. Namni nama ifachuu miti nama ni jibbita ni maraatta nama wajjin sa'aa 24 arguun ifuu si jibbisiisa ifuu arguun angooyyaa daawwitiin ni jirti si malalla. Baqqalaa wajjin waggaa tokkoo fi ji'a jaamoo torba turre guyyaa tokko osoo nuffin gorsa isaatiin eeba isaatiin natti qabachuu didde malee hedduu daawwaa natti bahe natti qabachuu didde malee guyyaan waggaan tokkoo fi jiini jaasun guyyaa jaa osoo hin fakkaatin wanni irraa dhumteefi waan hin Baqqalaa Garbaa wajjin tureef jechuudha.